Jedhanii dhufanii warafaa qabatu. Ati immoo ollaa kanatti ta'e, ollatti immoo ishee kanatti ta'e, sanbata guddaan dhaqa jetta. Hin dhufin bara baraan sumatu rakkatee hafe. Kana dabartaa miti. Kana hin dabartu. Sagalee keessan achi ol baasaatii narra dabarsa jedhaa. Baay'ee baranne waan kana har'a ganamas baay'ee baranne waan harka keenya duwwaa nu godhu barachaa ture. Gaggabaabseen itti fufaa boran goolaba waan ta'eef. Utuma isaan hin beekin hiikamta. Nama ameen hin jedhin hidhaan ana du'u namni ameen jedhe hiikamee agarsiisa. Amma utuma beekanii nu hidhan garuu utuu hidhamin utuu hin hiikamin dhumuudhaaf jenna. Macaafa qulqulluu keenya keessaa hin hiikaman kan jedhu Israa'elii kaasee hamma mul'ata Yohaannisitti, uumamaa kaasee hamma mul'ata Yohaannisitti qayyabachaa jira, barachaa jira. Si'a 182 argee galgalaa wajjin. Hin hiikaman kan jedhu bicha. Hidhamanii baay'een argina. Macaafa Isaayaas achaa keessatti baktalaa isinii jedhu gatii utuu hin baasin rakkoo malee hidhamtanii amma garuu utuu horii hin kaffalin hiikamtu jedhu. Ameen jedhaa yaa kaatu. Amma nu hidhama, gaa'illi hidhama, manni hidhama, waldaa guuttanii teessu. Maal sii godha manatti galtee gammachuu qabdu taanaan? Maal si godha? Xuratanyaa taatee harka namaa kajeelaa jirta. Guddaa salphate jaarsa guddaatu ijoollee kajeelaa jira. Maal si godha jireenyi kee? Maal gara gooftaa deemte si wayyu? Qaana'uu kee. Harka kee achi ol kaasi. Utuma isaan yaranii hiikamtee galta. Inni hiikame inni jedhamu iddoo gara biraatti hojii ergamootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 25 ilaaltan manicha hidhaa bane. Ameen jedhaa kaa. የታሰሩ ሁሉ ተፈቱ warri hidhaman hin hiikamanii. Bara kanaatti sagalee Waaqayyoo kan inni dubbiftu naa taatanii waan mataa keessan ta'u argitu. Dubbisuu hin dandeenyu waan ta'eef dhaloonni seeraa seexanni maal goote macaafa nurkaa fuutee mobaayilii nurra keessa. High schoolii baratee macaafa xiqqoo hin baatu. Mobaayilii baatee deema. Maatiin keenyas mobaayilii nu bitu. Mucaa qofa mobaayilii bitee ijoollee mobaayiliin gabaadhaa bitama sammuun hin bitamu. Baadiyyaadhaa baanee katamaa gallee ammayyuu sammuun keenya baadiyyaadha. Baadiyyaadhaa ba'anii katamaa galuun nama jijjiiru. Dhaga'amaa jiran. Dukkana keessa ba'anii ifatti galuun nama jijjiiru. Jireenya nama tokko tokko na jibbisiisa. Bara ammaa kana keessa hin kadhannu taanaan, hin hojjennu taanaan, hin barannu taanaan boru waan nuti dhufu hin beeknu. Barri kun hin darbaa, rakkinni duukama darba. Fakkeenyaaf barri 2016 waggaan isaa dhufe waggaa haaraa jenna. Nuyi garuu moofaadhuma ammayyuu waggaatu haaraadha malee irra labsii kee moofaa, kan irra teessu moofaa, assaamni kee moofaa, dubbiin kee moofaa, dibanni kee moofaa sirraa cabsu Yesuus. Waanuma moofaa baannee masqalatti dabarrannu waan moofaa naqqaatee illee hin dabartu. Duuriyyeen illee caatii bittee makiinaa binna jetti. Ati garuu waldaadhaa gadi baatee kaansiraa albaasaa jirti. Dhaga'ama. Adaraa dhiisaa. Wal beekna nama mul'ataati kadhadheen dhufe. Waa argeen dhufe. Magaalaan kun si jijjiirre taanaan baadiyyaatti gadi bu'i mokkortu. Yaaqoob mana abbaa isaatii keessaa badeera macaafu. Dhaqee iddoo tokko buufatee utuu inni taa'u dhagaa boraafatee ድንጋይን ተንተርሶ የተኛው dhagaa boraafatee utuu inni rafaa jiru ergamoonni Waaqayyoo halkan guutuu gadi bu'aa ol ba'aa turan jedha. Yaaqoob ganama lafaa kee እኔ አላየሁም እንጂ የእግዚአብሔር መልእክቶች እዚህ ነበሩ። ስለዚህ ተመልሼ ሲመጣ እዚህ አካባቢ ምልክት አደርጋለሁ። ተመልሼ ከመጣ ቤተልሔም jedhe። ታዲያ ቤተልሔም maaliif hin jettu lafa rakkattetti? Lafa rakkannetti Beetlehem hin jedhe, lafa rakkannetti nuuni malee. Hin rakkate. Amma tuuta amma duute abbaan isaas akkasumatti du'e. Mucaa amma tuuta keetti duute haati ishees akkasumatti duute. Birriin dhaalle rakkina dhaalle malee abbaan rakkatee du'e mucaan rakkatee du'e rakkannee numa duune mee harka kee achi ol kaasi waan sirratti gadhiisee fixa. Utuma isaan ilaalanii sirra hiikeera. Ameen jedhaa yaa kaatu. Amma hidhaan keenya kun hidhaa sirriidha jettanii yaaddu jedhan. Isa mangistiin hidhe mangistiitu hiika. Inni yeroon hidhe maaltu hiika? መንግስትን ያሰረ ሰው መንግስት ይፈታል። ጊዜ ያሰረ ሰው ማን ይፈታል? ታሰርን እኮ። ባለፈው ነጋዴ ጥሩ ነበር፣ ሀብታም ሰውዬ ነው። አሁን ግን ተራ ሰው ሆነ። Sooromanii kassaruurra hiyyoomanii tufu wayya. Sooromanii kassaruurra hiyyoomanii tufuu si wayya. Isinii ta'uu deemti. Torban irraa asitti hundi keessan katamaa kana mana fudhattu. Maal hin machaa'e Waaqayyo? Hin machaa'e Waaqayyo. Hojii Ergamootaa boqonnaa 12 bichaa daqiiqaatti dubbata. Phexroosiin dhaqee jedha Macaafni Qulqulluu, baay'ee natti tola sun. Ergamoonni Waaqayyoo dhaqanii kophee kee uffadhu, koyyaa kee hidhadhu, maal kee uffadhu? Kophee kee uffadhu, kophee kee uffadhu, koyyaa kee uffadhu, sansalata irraa fuudhanii mana kaa'anii warra isaan hirriba buusanii har'a galgala. Har'a galgala. Har'a galgala. Mul'ata nama 52. Inni daldala kee hidhe, inni gaa'ila kee hidhe, inni mul'ata kee utuu ilaalu hiikamteetta. Ofii keetiin jirta taanaan waa'ee kee nama sodaatin. Ofiin jirru taanaan sodaachuu qabna. Pheenxeen dura sodaatti taanaan indaganaa cuuphamuu qabdi. An amma ture sitti du'e hin sodaadhu lafa dhaqu beeknaan. Waannaan lana garaachin laa kadhannaan hin jiru. Hundumtu akka gaazexanyaa odeessa mangistiin kun qaxxarre malee. Oduu immoo biyyi kun immoo Waaqayyoon natti hime oduudhumaan guutte. Odeessituu shukshukee. Kadhadhuu siif hin kennamaa wanti fedha kee jedha macaafni. Itti agarsiisi sii guutaa hir'uu kiisii kee. Tiraafi kontoraa hin rafa mitiin. Yesuus jedhame nama akkasiiti. Jaldeessa hidhaa. Jaldeessi guyyaa waan nurra jooraa ooluuf kadhannaa qabu rafee bula. Inni dhumaa sirraa hiika taanaan amee jedhaa yaa kaatu. Baficuun xalaata kee fixu. Xalaanni kee fidnaan hin hiikamneti. Xalaata batalay anama waa tokko isin dubbadha. Waldaa tokko keessatti hin miidhamtan taanaan dhiiftanii hin bayinaa. Hamma waldaa sana ijaa Waaqayyo si baasisutti. Paartiin koo waldaadha waan ta'eef. Hojjetaan mootummaa waajjira keessaa na baasi yaa Waaqayyo. Waajjira kana keessaa na baasi, na baasi, na baasi. Inni si miidhumaan ba'u. Ati maa baata? Maa baata? Biyyi kun dargaggeessatti guddata waaqi. Oo ammi kun fuudheera. Ayi namni fuudhe kana fakkaata. Namni fuudhe kana fakkaata. Gaafa mataan guddaa kan miilli jallaa. Namni fuudhe na fakkaata. Socho'uu dadhabe. Isa dhumaa sirraa hiikamoo sirra siidha. Jedhaa jiran. Jedhaa jirana. Jedhaa jirana. Bakka fixeera. Kadhachuu kan jedha. Sirraa hiika taanaan dura si rakkisa. Maalan jedha? Sirraa hiikuun keenya rakkata. Nagaddeen buuftu, qottee deeffamtu, dibamtee madrakiin argattu. Gaafas Waaqayyo cufame tun ta'in sirraa hiikuuf jedha. Gaafa baay'ee dukkanaa bari'uuf jedha. Hawaaj, Hawaaj, namni 15 magaalaa kana keessaa sooromanii ba'u. Qodaa gurguranii ba'u hin jenne, hiyyoomanii ba'u hin jenne. Kaboo, dukkaartaa jireenya argattee makiinaa bittee magaalaa guddaatti galtee mana jiraatti. Haleluuyaa. Nama cina keenya nakaa godhiitii ani hiyyoomeen ba'u jedhi. Magaalaa tokko keessatti tajaajilaan kufee ba'ee jennaan magaalaa biraattis hin kufu. Magaalaa keessatti kuftan keessaan bayinaa. Dagimaaloo magaalaa keessatti kassartan keessaan bayinaa. Obsaa. Magaalaa keessatti jibbamtan keessaan bayinaa. Obsaa. Magaalaa keessatti arrabfamtan keessaan bayinaa. Arrabsoon sun gaafa darbu qaxxaa isaa eegi. Dagimaaloo ዘበኛና ተረኛ አንድ አይደለም። እኛ እኮ ዘበኛ የስራ ባህሪ ነው። ተረኛ ማንም ሰው ነው። Nuyi yeroo tokko tokko hin ariifanna miti, hin ariifannu, bakka hin ariifannu. Batalay beektoon hin ariifatu. Hin ariifatu. Ayizaabi daraqii dhugdee biiroo makanan ta'a waan fedhe yoo ta'utti. Inni kun daraqii isin dhuguu kadhannaa isin qabu giddu gidduu ta'e akka surree musliima. Yookiin kumtaa miti yookiin surree miti. Giddu giddu. Ani jaarsa kanaa nama sodaadha keessan dubbadha. Amma warri nan beekne dhuguma wattaan sitti fakkaatan wangeelli natti haa baradu. Ani waggaa 52 baradhu. Kanaaf hin sodaadhu, waan dubbadhu beekaan dubbadha waan ta'eef. Wallaaleen dubbadhu. Inni dhuma sirraa hiikaa. Dura akkati lafaan kaa'etti gasi. qaba. Gaafa achi ol kaatu. Ameen ameen. Ofirra garagalee ol ka'e. Sirraa hiikee gasiriiseera. Waan isin dhaama danda'u yoo jiraadhe baragee naannoo man tura dhibeen nan dadhaba waan ta'eef, dhuguman dadhabamu. Namni akka koo saayitii dheeraadhaaf ture nama ijoolleen na booddee dhalatte iyyuu jabaattee sokkite. Kanaan haadha isaanii wajjin, haadha isaa wajjin hiriyaa ilaa mucaan sun kee ka'ee maqaa kee irraa badiyaa Lalisaa. Haati isaa heerumte dargaggeessa beekaa. Dargaggeessa gaa sabaa sabaatti nama waggaa 13 ta'e, dargaggeessa jamaa bara dirqiin biyya Itoophiyaa dhufe. Hin dulloomu, maaliif hin dulloomtu naa ta'e naa maaltu naa arse kontiraataan fuudhee biyya lafa nan rafaa, nan nyaadhaa, nan sallaa. Nam taa'e bareedaa godhuga hin dulloome mucaan yoo waaqa. Biyya kanaa fuudhi waaqi soddaa taane fuutee wanti bakka akkasitti ol makaa taane malee. Harka keessan achi ol kaasaa, man sirnaatti siima. Harka keessan akka godha raasaati. Maarkoodi la sima dis sanana kee dis laatorra majeena masaakilaadiyaas piraasoo kilan dibamtee baata, dibamtee baatu. Filattee baata, duutee baatu. Reeffa kee baatuun ta'in sooromtee baata ni waame. Hey adagatooba shaatiya. Yeroo xinnachuutti mataan na hoosisa bara. Iddoo inni jedhamu kun effiidha na biratti. Argatee ba'e, wayinee isheenumaay akkasiin jedhan. Wayinee isumaay akkasiin jedhan. Biyya keessatti uffatamte veetii bitattee rasuutan lalabaa kana biyya keetti uffatamte qulfii mana plus 4 ijaartee. Inni naan jette dibamtee baata malee dibamtee baata. Gracias. Vera la maya. Ol deemaan ol deema. Yaa seexanni immoo jedha. Mormituu koo jedha. Gad deemaa. Jettu mucoo gad deemaa. Awwaalamaa. Badaa. Deemti na duraa jedha. Namni kana dubbatiin seexana wajjin awwaalama, yoo dhuguma arrabni koo nama dibataa ta'e, namni ishee amma dubbatee xalaata isaa ce'ee irra darba. Inni hiikame isa jedhamu dhaqee dubbadheen fixa jiru. Hin hiikame amen jedhaa yaakaati. Hidhamee keenya namni baay'een naga, hiikamee keenya namni naga'u. Hidhamaan biyya kanaa feestaalii baatee baha. Hidhamaan biyya kanaa dhokatee baha. Buusaa tana badiyaas. Inni Yesuus hiiku nama 15, nama 15, 1, 2, 3, 4, 5. Bara utuma wajjin deemtuuti alaa dabdaabbee dhufa achaa. Ani duukaa jira dhibee. Ani duukaa jira dhibee. Miilla kee akka godhe hiikameera dhufa. Jali jali jali. Tokko yoo jiraanni wal argina, yoo jiraannu ta'e seenaa keeti. Maatii keessan keessa nama ja'a jiran naa ta'e, nama ja'an isaaniitti birrii 50 50 ergiitii ganama fidii kottu. Nama ja'atti birrii 50 50, guddaa oliis birrii 50 50, maatii kee keessa abbaa mana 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 duwwaa gannaa ta'e 50 50 qabadhaa, guddaa oliisaati. Maaliif akka itti naa jettan, akka itti hiikamtu tolee yoo jettan barakata lafaa nyaattu. Yesus. Dinnaan qaansiraan kee albaaftee ambaashaa tumtu. Ambaashaan muuzii wal keessa keessee albaaftu. Barakata lafaa miti ka ambaashaa lafa isheen dhuftee hin beekne. Guyyaa borii namni tokko maatii isaa wajjin kana qabatee dhufe. Inni didda taanaan dhagee dhufe. Waa isinitti himu, saawwaadhaaf ilmoo halkan halkan gadhiisu katamaa kana keessa sa'aatii 12tti. Yeroo saawwi galtu jabbii jala buusanii gadhiisu. Makiinaa siinoo xurra bahee ajjeesa. Harreen tokko jira, harree adaganyaadha. Waraabessi hin nyaatu. Waraabessa hojii ol kee rafa biyya kana keessatti. Addana isaa jalatti peestaalii jira, ilaala. Peestaalii keessa jira, peestaalii koo kudhaama baata, waraabessi ittiin bu'u. Hin argitaati. Maasii kee irra gangalataa, raddaa kee irra gangalataa hin fayyite. Gaa godheen bira sin barsan Yesuus. Tokko, lama, otaan, tokko, lama, sadii, iyyiti ceeraa yes. Bala kottu, dhiqee as iddoo. Eeba kadhatu.